Hojjedmeeste. Gara makan ceefe gara guddiftee. Maal naannoo taate si cabsiftee yeroo. Ani gara kan ofirra gadi qeessine ispoortii fa'a hojjedhi jiim fadee deemi gara guddaa si dur deem kan gabbuusite yoo gara kan. Inuma hojjannaa miti amma mee yoo aga fedhillee jiima miti waan barbaade yoo dhagaa baadhe wanti kun narraa. Hin dhageettu ganna agarsiisin jechaa agarsiisin jechaa laga garaan ittum dara miti laakkun bulanii kahaniin garaan guddat maal akkani. Rakkoon qabu miti inuma hojjedha. Oma hin dandeet min kan keessatti hojii tokkollee hin dandeet waan min kana cuf natti hojjet bisaan ana waraab maali natti ol fuudh ati ulfin gara keeti kan malee ulfin dhibiin ati fuudhu dandeet hin jiru nam hojiillee naa barbaad ka hojii min kana na qarqaaf. Hin dhageet moo? Rakkoon hin jiru sii barbaada nama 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 laalee sii barbaada rakkoon. Afaanumaan jette amma tana yoo deemte gadi hin deebi barbaadi. Ayee raasaa kana gabbahee barbaada. Fuudhi gadi hin deebi si eega bee. Hojiin tatte halkan mizima min kan keessa rafiitum cinaachi tokko ta'ee afaan bantee akkan taas waan dhibiin taas hojii dhibiin qabdu osii tuqan hin chochootu reefum dibbisee ciisu maal ati. Halkan inuma rafanii miti silaa waan hojjetantu jiramoo? Halkan inuma rafanii akkasii akki. Inuma rafanii illee miti jechuun. Akkasiyyuu akkasiyyuu. Ati amma halkan mizima qorriftee gara ol deebistee gara guddatan min kan keessa buluu hin dandeenye. Rabbiin illee halkan nama rafaniif uumee miti midhaase maal bar. Hirriibu mamati. Deemi nam fuudhii gadi hin deebi nam hojii na qarqaaru. Ayee rakkoo hin qabu nama sii barbaada. Ayee deemre. Gara guddisee hojii tokkollee hin qabu dibbisee rafinnee halkan kan mizima gari hin galu reefum biyya kee kaa'ani. Amma tan gakkoon. Ayee abbo. Abbo. Nagaami. Nageenyi badhaadha. Akkam jirta? Fayyaa takka. Jirtani? Jirra. Isaan ofii akkam? Nagaa garam yaa'u jirtan? Abbo yaa kanuma yaa'u jirra. Fagoo deemuutti hin jiru atiin akkam? Nagaa bareeda. Beeki yoo an argu. Dhiyootu laf keeyyata beeka dhiirmoo dubraa kee jira. Ilmaan kam? Kun barra kun nyaata yookaan gabbinna malee barra ulfaa miti. Ati namni dhiiraan ulfaa takkaa dhageetteetta? Yoo kafte kun bitaa akka waan. Wanni guchi ajjeesa beek. Jasbaan akkanaa maal abbo abboo sanaasaa dhiisi ilaali waan siin jedhu intalti kiyyaayyuu sababa borcii kanaa manaa na baafteetti jedhu. Akkan. Hujii cufan danda'u yaa kiin dadhaba bakka nafa kanatu na laamshaa. Halkan yoo cinaacha tokkicharra ciise ganama of argaa beekta. Akkan. Hujii biraas hujii mana keessaa hin danda'u ka alaa ka waan silaa dhiirtu hojjettu hin danda'u. Anamma nama hojii barbaaddachuu jira abbo. Nama hojii barbaadda? Waan kanaaf hojii si dhowwee. Hin danda'u. Haga rabbi kiyya kanatti hin baasin. Si garta? Dhugaa Sibiilu. Waan akkanaa kana hawwa. Sibiilu. Ati waan asii jedhu abbo nama hojii barbaadu jira. Mee guddoollee haasaa inni ariifadha. Amma waan taatu? Anuu hojii barbaada. Asii miti ati nama jaarsaa nama guddaa akka keetii kanan fedhanii beektaa? Ijoollee wayii hin argadhu. Abboyya ani fulaan ani hojjatin hin jirta abboyya. Bakka agartee ollaa ministaa natti hojjateef. Akkasii? Anumaatti agartee dhiqoo ijoollee isaatti wal dhabne ijoolleen na qochisiiti. Amma yoo waliin deemne karaa nama barbaadu jira yoo waliin deemne hojii na hojjetu hin danda'u. Ani ni danda'a abboyya wanni ani hin dandeenye hojii manaa hin danda'a hojii alaa hin danda'a waan kana godhi. Bishaan mana keessa illee dhiquu fa'aa jechuun hojii manaa. Hunda wanni ani hin dandeenye hin jirta abboyya. Achi teetellee na laaluu dandeetta abbo wanni tokko hojuma fedhanillee Rakkoo hin qabu yoo hojii dandeette. Ijoollee qaba. Wama takka rakkoo hin qabu yoo ati hojii dandeette. Qara garas deemee meedaa san keessa barbaaduu fedha. Waliin deebinee Hin barbaadin anu kana mama barbaada. Ni as rakkoo hin qabu karaa nama hojii barbaada. Dacha. Wanni kusitti nu ulfaatu. Ati waan akkanaa waan jasba jasbaan dubbatee ni as. Kun nyaata siin hin jenne gabbinna qabeenya qabna. Yoo inni haganir deeme dhuufuu callaa qaba of eeggadhu. Ati beektaa hojii hin feetu moo? Hin fedhi fedhi. Waan hin taane naa seeni nu yaasire. Allaafaan kee kun guyyaa dhibii na balleechan. Nuas. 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 Namicha akkam. Nuas. Ollaa akkana? Asii. Akkana. Manni illeen kana. Hin danda'an hojii cufaa boyya. Inuma laallaa maree jajjabaa ta'e hojjetuu qabda. Namni akka kiyyaa kunniin ijoolleen miila kiyyaa kunniin beektaa rakkoo qabani. Nama gugurdaa akka keessanii kana baay'ee tokko amanamanii beektaa. Addunyaa irraayyuu yeroo kana namni amanamu. Nama jaarrolee akka keetii gugurdaa kanneen namnummaan tokko kashakku hin jiru. Waallee hin balleessanii. Dhugaa. Atilleen akkasuma ta'uu qabda. Anu hujumatii hojjedhaa rakkoo hin jiru. Abshir abshir. Ayyee. Sauti! Sauti! Maal? Akka kuni jaarsollaati. Akkas hin jedhin kan nama hojii qabadhee dhufee bara. Koo koo koottame as dhaabadhaa. Meer deebi. Nama hojiiti isaan kun osoma hojii karaa barbaadatan tasuma rabbiin irra na Ammallee fuudhee. deebi. Hojii osoma barbaadatan karaa tasa rabbiin irra na fuudhee isaan qabadhee. Ati amma nama hojii na qarqaadhu naa gaffiidhaan siin jennaani arma deemtee waan ofii of hin dandeenye kafula tokkotti akka naaf liishan fedhu jaarsa kana ma irra qaba kuni. Hojii hojjetanii maal hojii barbaadataa hin jedhani. Danda'a waan tokkollee. Aboodiya. Namni fuula tokkotti qulaansanii waa nyaachisa. Na aboodiya ati na beektaati. Irraayyuu qabdaati. Laa ilaa bataa namni waan bee namni waliin beekni beeke tanamtu aboodiya. Ati jaarsi akkan du'a. Ani na atini namni atirra hin qabetu namu. Akka Namu. Maali maal ta'uu feetu? Namni irra hin qabne namu aboodiya. si namni irra hin qabne. Yoo hin dhaananiti. Oo. Irrifattee si ilaalaa rakkattaa bara. Inuma garsiisa. Oo. Naan irra hin qabe. Ani warri keenya na beeka. Nama saddeeti. Onana bakka tokko saamachuu dhufanii namni irra dhoggena. Na. Balaa keenya namni nan beeku. Amuwaanis. Eek eek ilaalla qoy isin namni irree qabu kayyattu ati qoy ganaa nama biraa barbaaduu feetamoo irree qabu maali maal Si maal garsiisa Ati aboya. jorre garaa si guddaa waan dandeet kasin geeni gafuun. irree Oot qabu laal ilta keetaati laal. Na garsiisa. Howwa si garsiisa. Ah. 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 Inni maal ta'u fedhaa akka ta'a. hin beeku eegmee maal laalla eegi eegmee amma cadhisi ilaala. La ilaaha illallah. Kun naannoo saalfachiisin abbootii waan akkanaan dalagin kana jaartii afur maal taateet? Abshir. Ati waan akkanaan afur dubartii. Abbo! Maal ta'u jirtaati? Ati maal ta'u jirta abbo? Ati maal ta'u jirtaati jechuun hagi mul'ifte si gabaabar maal taate? Abbo Irree qabna ishee. Nama biraa barbaade waa. Nama biraa barbaada. Abbo an nama biraa barbaada. An beekta waan an beekta an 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 beekta. Ati waan ati gootu eegi nama biraa barbaadna kun namichi waan danda'u hin waan danda'u fakkaatu iyyuu. Akka arra akkami danda'e. Abbo nama biraa barbaadna. Hin danda'a. Danda'a. Hin dandeetu. Bas. Ati nama dhageeffadhu. Hin danda'a. Hin danda'a. Daalaa hojjetu hojii. Eegi eegi nama biraa barbaadne yoo dhugaa. Namni namaa machu. Abbo Hin danda'a. hayyee bakka. Hayyee shiba. Yoo hin danda'a. Akkasii. Rakkoon qabu. Yaadni ulfaanni. Hojii cufaatti agarsiisa hayyee waan hundaayyuu kottas. Koomee amma buka. Asumte teeffannaa biyyi keessi hin oomo. Maal? Hin danda'a. Hin danda'a. Abbo hagi olu taale wanni cuftinuu si gaha amma hojii si yettaa mul'isanii kanaachi waa takka akka atin jaartitii afur dalagduun barbaadu jedhe. Hayyee. Hojii sitti agarsiisanii cal jedhiiti hojii hojjeta. Baas. Taate. Ati waan kana hunda jaartee fummaa dalagda abboon saalfachiisu akkana taataati hojii hojjetu. Wanta nagaan jettee hammaan. Maal haasoftan? Yoo yoo. Si wanta naan jette beekta. Ee dhugama ammoo beekta jaartiin dubartii yoo nama akkana argite xiqqoo qalbii isaa miti sii galaa miti isin garuu akkuma ani isin amane isin amane onni jedhe waa hunda nu sirreessaa nu hojjeta. Waan waan itti dhugeessaa dhugaa agarsiisa malee waan biraati miti. Ati hin beeknu birra deemu. Jaalladha mee laal hojii hundatti agarsiisi ani ni mee iddoo wahii gahee gad deebi'a. Dhiyaate teessee? Hayyee yoo ole jirree qaba jirree qaba. Hirreen qaba hayyee. Fadha gaafate yaa? Yoo hojjetaa'e. Hirriba na qaba. Hirribi fedha. Kan iddoo ejjiti. Ani namoolee hin dadhabu. Namoolee ejjati. Hin dadhabduyyuu. Hin dadhabu. Halkan mizima. Halkan hin dadhabu wanni an dadhabne hin jirtu abbayya. Akka ta'e. Wanni an dadhabne hin jirtu. Ayyaama kootti man seenne si garsiisa hojii. Ayyee. Waan kakkeetillee fuudhadhu. Kees keessu lamaatti gargaara. Ayyee. Bahali yake. Bahali yake. Si bahali yake. Baygat. Yaa abbootii. Eh. Yaa hojii harka qaba bitaa hojii akkana hojjechuuf jira. Eh. Xiqqoo siin dhageenye. Amma ana taatu. Dukkaa si ergadha. Hayyee. Koowwa naa biti. Haraka haraka gad deebi. Beesee achirra fuutanii? Deebee ta'oo achi gafuudha. Eh been gafuudha. Sabla. Arreegee waaqina badhaasa. Hayyee. Eh. Ayyee beellan cee dukka deema biti gad deebi. Maal Waan maal. taatu mboga sagalee dhaabanna. Nyaanya, viyaazii, qullubbii, shunkurtii Okay. waan sun biti. Hayyee. Unga booshellee biti kootti. Oo. Hayyee waan biraa faa waan atiin feetu waan mimmi'ooftu faa atiin feetu. Waan Moo siin barsiisineeyyuu. Waan mimmi'ooftu juice fanaa gabbiti. Oo. Jaarsi kan arga waan mimmi'ooftu siin gal fakkaata. Jaarsi jaarsi maani qarwanniin gara guddisee homaayyuu hin beeku. Hayyee amma dhufaan daqiiqaa lama caalaa naa qabadhu. Hayyee. Sablata kun oduun jaarsa dheetu uffadhuun wanniin ajaa'iba maan irreen isaatu waan dhibe. Akka sablataadha. Eh? Sabla. Allahu akbar. Haala karaa kan. Anciftii atu falleen hin gonne laal. Haala kan karaa bitta namaan hin dubbadhu. Ilaat karaa kanu. Haa dubbii namaa fedhu. Eh. Hojii kee jire. Eh. Hojii hojjedhaa boyyaa. Walli namaa ila duuba si gaafadhu. Eh. Atini Eh. waan an si gaafadhu kallee irraa naallee hin maadeffatini. Hayyee. Nadheenfa qabda. Jaartii. Eh. Manatti jaartii qabda ijoollee fa'a. Eh. Eh. Ataa hin qabedhaan mul'isam. Eh manatti. Yoo hin qabu. Eh. Hin qabu. Hin qabdu. Qofa jiree qofa jiranii waan dubra kan fedhu ijoollee namni uwwa kunini waan hedduu namirraa balleessa. Dhugaa. Guddoon fedhu yaani ni beekta yoo atini nama uwwa nama uwwa kan atiin jala seente nyaatee si obbaasee waa hunda si godhe gammachuu hin qabdu atiin. Ama dheen hin qabdu. Fedhu fedhu yoo. Ila akka ceete ambitta waan akkas jaaladhuufi akkati ceete sablattee hojii hojjettu kan tanaaf akkas jaaladha. Akkasi. Guddoo na jaalata. Lalleen akkasum si jaalata. Dhugamoo. Dhugum. Maali? Dhuga na jaalatayyoo. Ee beektaa nam kakke ka hojii si hojjatu inuma jaalatan beektaa. Hin dheesini. Minatti miila na jaalata. Mina hin dheesini ani oma sirra fedhu ati nan dheesin. Ee ati jaarsa qabdaami. Ati jaarsi achi hin jiru. An beekta wasitti maduubi. Wanneen kun anaaf si jidduu malee namni dhibiin hin dhagayin. Dhageetta? Ati nam wadhassuu beekmoo? Moo namuu afaanii cecce'an? Sitti nim. Guyyaa tokkollee intala tokko fuudhee waan dhosa. Intala tokko fuutee? Yaa kubee of balleesse. Laa ilaaha Laalaa kafaan qaqqabanii Maal jechuu jira? Waan an jedhe fuunee yoo anin waan an jedhe jaarsi tokkini intala tokko fuudhe. Innaani jaartiin isaan beektu intala biraa jaalati. Innaan naa dhossii naan jedhe. An akka baay'ee waa dhossuu beeka yoo dhossaa namni tokko kabarratti hin jiru. Afaaniyyuu si hin baatu. Hin baatu. Odoo si qalani. Eenyu teenyu nama tokkollee ittiin himani. Amsitti. An beekta namichi na fuudh ka gara guddaa ati gargaaraa isaa gidni gagarte. Isa gara summaanitti kee jiru beekta garaan eegee akkas guddatu dhuufuu callaa baata. Dhuufuu callaa baata. Waman qabu waan tokko qaba. Dhuufuu fi halkan kan mizima horrisaa bula kan dhukkub qabu. Ammallee namni akkasii waa nyaatee hin quufu. Garaan isaa sun guddaame. Akkasuma. Isaa ati yaga argattee rakkoo guddoo qaba. Namichi kun yana dhibi. Halkan mizima bophee garaan hagangamoo. Bargaafate. Aduu atiin akkan duddu kee tuttutte gari hin galu. Engal! Tuttuqee jira. Ani ammoo yoo warri kee akkan bulu akkan ollaa bulu jaartiin anin Warra hin bulu ani. Yoo jaartii tatte? Ollaa fi warri. Yoo jechuun yaani atiin jaartiin ni jaarsa. Jechuun hojja jaartii bir bulan. No, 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 no. Afaan kee kun dhufanii na ijjeessan. Maal jedhe? Yoo waan an jedhe. No, no, no. Eeyya rabbi kiyyaa dhume. Waan an jedhe beekta. Ani halkan hin bulu akkana jecha. Dhugaa akkana jecha halkan amma nama akka keetii kana agartee yoo akkan bule yoo akkana fuula warra bule akkana jecha. Yaani geetti gaafa barbale akkan geetti wochumaan ani. Lamaan. Wochumaan ani wochumaan wochumaan geetti akkana hin bulu halkan akkana. Amma halkan ijaa bulaan geetti jala ijaa bultu. Ammoo hin dadhabu. Wanni ani waan tokko ati feete hojjedha naan jette hin dadhabaa booya guddoo danda'a. Amma kun jaalladha. Na fuusu. Amma na Waayyuu jaalladha. keessa hin jedhe. Ansi jaaladha. Dhugaa. Dhugaa. Aleelaa waan taatu amma ani leeni dhugaa ati beekta guddoo bareedda. Amma hojii beekta nam kakkee boochi kakkee beekta hin jaaladhin hin jettuun hin sodaatani. Hin sodaatin. Na gartee? Na hin sodaatin. Waan fe'icumna ammallee namichi kun beessee callaa. Maallaqa akkan qabeen aniinis jaalalaaf fuune maallaqaaf fuudhe. Maallaqa sullee irra guuree waliin akka dassa si nyaachise. Garat feet si geesse. Man nyaata si geesse. Fuullaan cuf. Dhageesse? Na dheetin iyya. Yoo si dheedu. Hin ceceerin illee. Ilkee si ilaalu. Hin dheetin ani namaa tan. Booska keetin. No, no, no. Akkasiyyu ati namti yaayyu. Baas. Yoo ati hin tiyyaanit. Ati hin tiyyaani manaanet. Ati hin teen. Sun lafa harkaan qabu. Miileen kanumaami. Sun homaa harkaan qabu. Sun gartee minum takkaa waliin gannaaf Akkasiyyu. lamaan. Akkasiyyu. Leenji jaaladha beektaa. Ati guddoo bareed. Guyyaa karaalee karaa akkuma dhufeen bitaanin hojjaan akka akkas guursuun ani nuuf si garsiis. Maaliidha? Of na agarsiifta? Yoo hirree qabati. Akkati hirree qabdi yaa. Afaan kee kun gubanii na ajjeesan waan. Rabbiti yoo ani na gartee leenji jaaladhu gaa. Na dhufte? Eh boss. Akkami? Welcome. Dhiyaadhe. Maali akkana utaalta maali olii gadi fiffiigu jiru. Yoo hojii hojii. Ani fuula tokko taa'uun baran. Fuula tokko taa'uun baran ammallee wasitti ma dhagayeeffadhu. Intala ta'e tana duddaan dhukkuba. Akka dansa dhidhiibiif. Sun hojii si galchuu miti. Akaallee yoo si baachisan waan dhoqqeellee yoo si harsiisan hari malee. Hundi hojjadha. Dhimma biraa akkas godhi intala ta'e jaartiiti maal duddanna dhukkuba ittee itti himteettaati. Inaajjisi qoddina dhukkuba. Duuba itti matta isatti mattaare inni maal si godha maali hojii nama barra hojii nu hojjetu. Abbooti. Na hin himatture. Dubbiin nurra lakkumaan dandeettan hin qabu. Laal dhageeffadhu dhimma akkasii lamuu dubbannaan jechuudha. Hojii keessaa si ari'aa beekan. Yoo ani Yakke hojii keessaa ari. Waan akkasii akkam dubbata. Afaanumaan jedhe maan yakke. Ani na hammeen hin qaba booqiyya hammeen hin jiru. Dhimma biraa keessan seenin ati hojii hojjedhu. Hayyee. Mana mana keessa. Hayyee. Kunoo maali meeshaa isa? Isatti dukkana dhaqee wanaa bite. Hojii hojjechuu jira. Dhimma akkasii lamuu keessan seenin ati. No, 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 no. Maan danda'a namni naan jedhamu. Ufuu yoom tokko danda'u. Intaluma bir taa'ee waan dhibiin beeku. Hedhaa! Sauti ilaal. Waya beddelattiinis. Namoota na dalagaa wayitiif na yaame. Mee jaarsa gaarii. Baaliyaa kee gayyaami mee. Baaliyaa kee. Hey, Kootu mee. abbo maal jettan? Hawwatii kana naa midhaasita. Waan ati gootu laal namoota iddoo dalagaa na yaamu jiran jedhu achi gahee deeba. Turuullee danda'a guyyaa 2 3 akkas gahuu danda'a waan ta'eef. Hin bultaa? Guyyaa 2 3 buluu osoo hin taane guyyaa 2 3 buluu maali hin bultaa jetta. Kanaaf mee waa hunda hojii akka gaariitti itti agarsiisi. Naa gargaaraa. Ati laali waan ati gootu amma beektaan si amanaa waa hunda si dhiifadheeraa. Akka. Dubartiin bar dubartiif ijoolleen homaa garaagarummaa guddoos wanni hin jedhanii akka gaariitti eegi. Dubartiif ijoolleen eegan hin beektan. Eegi mana Natti ilaala birbula. Maal haasaara? Abboo ati laa dhageeffadhu. Ilaali yoo Nama kanaan guddoo wanni jechuutti hin jiru jedhu. Ati inni balbalattii xiqqoo balbala irraa ta balbala eegan san keessaa rafu duubaan akka gaarii mana hidhii rafati. Inni nam tasaayee. No, no, no. Laal ati waan gootu akka gaarii mana hunda haxira cufa laaliiti sirritti halkan illee wayita lafti halkanaa'e sirritti mana to'adhuuti nagahan akka wanni jettanii. Ilaali waa hunda laala shakkii. Ayee bakka tura. Rakkoon gadagaante. Alla chimmiisina beekdum. Akka malee chimmiisina eger. No, no. Guddoo miisina. Gogaa maarramii. Eenyu chimmiisa? Akkuma maarramiiti. Eenyutti chimmiisa? Odoo ta'e nagadiyyuu hin deebiin. Achumaan nurra taa'ee deemu. Itti dhaaban. Adeemu jira kenna. Deemu nurra. Ol kaa'imee. Amma waan nu ta'an walitti caqas. Ayyee. Bishaan dhiqannee. Ayyee. Shoobannee. Ayyee. Ati waan akka piizaa fa'aa takka nyaate. Piizaa. Kuukuu fa'aa. KFC. Lukkuu lukkuu yaa nyaadha moo biisa biisa kummaan biisa kummaan. Alla akka ni mi'aawu. No, no, no. Hojii achi yaan. Baaga cuf. Piizaa cuf. Firaayis cufan nyaata. Bashannana na geessita. Bashannana si geessa. Ar bashannana na geessanii. Bashannana na geessanii. Amma waan ta'an. Allee wayyaa jijjiiradhee. Ayyee. Yaa. Mannu seessa. Nuwas. It's after you. Mlango dhaabanuu malteeni. Oh. Wala arna gammachiiste beek. Mi'a hafiisa. Piizaa waan akkasii beektan takka hin nyaanne. Akkasii Hin beeku. akka inni dastaa gartee. Awwa waan akkas akka injeeraa jira gartee ka foon foon guba ani beeku waan akkasii hin garre. Akka dastaa waan gammachiisu. Waan asitti hojjaata na gammachiisu. Akkas. Guyyaa cuf piizaa sun sii bita. Hayyee. Waan achi nyaasun cuf guyyaa cuf sii bita. Guyyaa cuf juusii sulle cuf naa bita. Juusillee guyyaa cuf. Achi achi giriimii sun ammoo qabbanaa akka fedhe. Nyaanuu gartee. Akka malee mi'a. Sii bita. Wanni kan akkamitti irraanfadhee yoon qara? Hongaa waa akkana irraanfachuu guddadhaa beektaa? Saati! Saati! Baaliyaa kee! Ardhaa! Warri kunneen garam deeme? Ati nama na gammachiisu oolii. Guyyaa cufatti gama yoo atiin akkam gooti meeshaa kan dhiqnaa jette yoo ati fulatan harnaa jette yoo ati na ergatte. Anta hojii hin baanu hojii mina baane qarani. Hojii mina hin baane keessa dubbii sii sii galtee? Ani gammachiifta. Akkas feete si gammachiisa boodde. Guyyaa cufa waan mi'ooftu sii. Eegi mee amma. Jaarsi gara guddaa sun hin beekin. Ardhaa. Amma eenyu bilbiluu jiram. Namichi gara guddaa kan naadha. Jaarsi kakkeeti? Jaarsi kiyyadha. Waliin hin jiru soobu soobu. Sooba. Alla jabanne soobu. Ati shub. No, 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 no. Halo babe. Si garam deemtan si? Ani ni ala bahee jira xiqqoo. Mana hiitee an jaarsallee argu jiran walii yan baataniitti ammoo. Jaarsilleen hin jiru. Jaarsi natti ergate anatti gar naa deeme dheeni gad deebi'e ammoo. Fagar fagootti ergadhe tanaaf ture. Guyyaa lamaan tokko achitti buluu deema. Buleetoo gad deebi'a warri isaanii baay'ee haadha abbaa fa'a. Duuba atin turtaare ani waa irraa fadhee bar fudhachuuf gad deebi'e. Alleen gara obboleettii kiyya jira waan faamilii tokko kan walitti nu yaamani duub xiqqoo hin tura. Ayyee dhiisi rakkoo hin qabu waa'ee. Tole tole tole. Gara guddaa masimina dhaqa. Ganama buluu deema. Maati deebisi qara. Gogaa maani Mana jireedha. man jira dhufee san dhabe. Baaliyaa kelleen achi hin jiru atee jirtu naani. Anuu adeemu attaa gadi Namni faan nama nama marmaa qara ofuyyuu waan hin danda'u. Waan danda'u. Ulfiin garaa beeku. No, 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 no. Dhaqasuun malee waan Dhiisati. dhibee argamu. Atama malee yoom na geessi takkan. Mee yoom. Borillee si geessa. Amu waan tokko tafamu. Maluma dhooftee agartee maluma wayii gootee nama kana jala ba'uu qabda. Kana gara guddaa kan garta. Illatti. Dhiisuu qabdu maal jennaan qoma tokko. Faayidaa waan takkallee siin qabu. Hatta dhaabatuuti. Abbo Duuma. Waan an tolchu beektaa? Sumbuum sumbuumii keessa mata nyaadhee gaargachi gaargachi ofumaan na ibsuufee na gallakki isaanii Akkas. Akkasiin bira baqadha. Dhibi asii bira deemuuti. Duuba asii ol fuunanii. Dirqamte laati maani. Abboti adu dhugaa na jaalataati. Amma wanti jaalladha. Oh, fiidu wayyoo. Na gargalme. Fiidu wal. Dhugaa. Dhugaa. Meedum kenna laala kan gargalime. Dheeraa. Injee. Ilaaluun dheeraa. Injee. Biyya kaanatti si ilaaluu dheeta har'a sitti na ilaaluu dheeta. Hin sodaatin. Biyya kaanatti si sodaata har'a sitti na sodaata. Maal si jaalladha. Akkasii. Gammachuu takka si hin jeese. Hin dagadhu guyyaa guutuu si dhunganne. Allaa dhiifam dhiifam. Amma ammatti dhungadhe gabboti. Ma? Mana abboti? Eegis bootitti deebi. Eega ammoo kiyya. Dasta si qaba eegsirra hiiqe. No, no, no. Maalitti qabdaa? Maal godhu jirte na siisi? Abo yaatin karaa deemete maa karaa hin deemne? Guyyaa lama Sannan gaafatin amma maal godhu jirtaati? Ati maal naan jette? Obboleetti tiyya bira jira naan jette? Obboleettitii bira gadhu. Ana ana daa'ima xiqqaa dhiiftee jaarsa waliin jaarsa kana waliin bakka diida ooluu eegalte ati. Maal dalagu jirtaati abbo? Abo wa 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 waan waan balleessa. Abbo! Dhiifama naa godha abbo kiyya. Dhiifama! Dhiifama naa godha abbo.